Mateoro platform akam jirtu baga bara ara bara kuma lama shan nagani sin ngeen jira kun video ko isa jal qaba tir ga bara kuma lama shan sene akuma sin matu re korrat arga jirtan ar mo qajil famota qanna kan jir walini dalla qajil famon qanna an qabde fe kun commenti wanna kinna manira kayen qajil famota qanna an fayedama ture qabde sin yade qajil famota buwa qabe yidan jira asuma namni oro platform if harate e subscribe gochum mate oro platform ta video kanas like share gochun namota baye birakka gogotu arrakan walin ilallu qajil famota qanna da akuman dot ka sature the business qajil famo ofisa qaba qanna nis qajil famo ofisa qaba qorman nis qajil famo ofisa qaba video wan coder banke setti qajil famota qorman ni biyo lissa ku ta lamma fasin ra barbadu kasen isin wajjil lala ture arammo qajil famota qonnati wanti kamu qajil famano jetama wajin qajil famale wajjetumu wajin milkaanta kanafida wajin kamiyu qajil faman imammatan tarsimodan wajjechun kanu barbaachisu wajjechada qajil famon qonnan kun akkamitti qajil famota qonna gote kennite buaq beyida lalti tayonan jetani akkumasni ipse ani barata tisammu token mo psychology ti isarrayu darbe qajil famon kun qajil famotan ofiko ittifayedama tureda qajil famotan sinif okin iddota efde okin mo bakabra dawlit qabesni fidoton tane qajil famotan ofiko ittifayedama tureda qajil famot sadisinin kenna qajil famon sadan kunu namni halan ittifayedamnan qormat biyo lissa sinit yaade kana yero gaba abdu ke setti arka kesan akagal fatan sinif goda ajicha dub qanna kesan ratti qajil famot ibagari qabatan qajil famni kun inni jalqaba safisa qajil famni jalqaba anikasu safisa yokin pace jenna safisa yokin pace jechuni qanna qannu ke setti safisni nu ittin dubbisnu bai barbaachisa ta usati yero bai yaada kamitu ka am wanti guddan dubbiste yokin qatte ubachu ke timale yero ati tuhbatte tiyefanno ke sengal fakkenyaf wanta saato kottu bachun sirrajru wanna saato kottu bachun sirrajru baratto ta bai ebratti saafru yo dubbisano maamti saafru yo dubbisano maamti kuni dogura gudda wanta saato kottu bachun sirrajru saar ma to kottu bachun sirrajra wanna saafru bachun sirrajru mo sauma afritu bachun sirrajra kana mali fan kase qajil famni jal qaban safi sayo kin pace je kuni yero ati dubbisake itra wachuf ofif kenutu dubbisa tokko safisan bisujechun yero isa himmanne yokin yero irra darbate dubbisusan afkeni teke sasisu srenjiru kana ko fayton tani safisan dubbisuni yero safisan dubbistu sammunke wontot heddut iyefachuf humna argata dandettin tiyefanno ke ni dabala dandettin hubachu ke ni dabala dandettin qabiye dubbisake bal state dubbisuke ni dabala jechun safisan dubbisujechun yero ofif kenite yero dubbisusun sirra barbadamutti akkata utti safisan dubbiste qabiye dubbisake hubachu jecha kanaf qajil famni safisa yedu kuni wan saato ko dubbisun sirrajru saato ko dubbisun sirrajra wan saalama dubbisun sirrajru mo saama lama dubbisun sirrajra male guyagutu dubbisa saato ko dubbisun sirrajru guyagutu rolu sirrajru dubbisa saalama dubbisun sirrajru mo saafu dubbisun sirrajru jecha kanaf safisa jechu mal jecha da yero an dubbisa ko tif kenne dubbisa tokko ittu badda kanaf yaadarime safisa jedu kana tiyefanno ke segalchun dubbisu qabdu yero fif kenne tani yericha ke satti dubbistani dubbisa ke sarrawachu dandawu qabdu jechu kana jechun yo safisaani dubbisne yero iddoba yetti dabarsu sun rajru contenti ba yetti dubbistani bachu sun rajru mal godu iddu matokot matma dure tokorat yogin ma subjecti matokorat qisase situ jecha kanaf yan sansawan safisa jedu kuni yeron ati dubbisa ke kennitu dubbisa ke itrawattu dubbisa sanan walqabate kan dangay tawutu irrajraicha safisan dubbisu jechun kanafu yero fif kenne yero kenname ke satti dubbisa ko rawachu dandawu male wan saato ko dubbisu ndarajru saala ma dubbisu ndarajru wa saala ma dubbisu ndarajru mo saafur dubbisu ndarajru kanaf safisan dubbise wanan dubbisu hubachutu narrajra yenne safisan fayedamun baye gari dajecha kana jechun safisa fayedama yiron sinin jedumo ariti yokin mo akana ma gazeta dubbisu akkin mo akana ma wante barbadu yokin title wi barbadu yokin mo akana ma barawi barbadu irrafi gadu bisajechu komiti garu
yeroo ati itti dubbisa tokko raawwattu xiyyeeffannoo keessa galuu danda'utu irra jira jecha. Barattoonni baay'ee wanti isaan miis godhanii yookiin immoo wanti isaan irra darbanii dubbisuu malee yeroo isaan itti dubbisa tokko raawwatan xiyyeeffannoo keessa hin galu. Kanaaf yeroo itti dubbisa kee raawwattu xiyyeeffannoo keessa galchuu danda'u qabda. Xiyyeeffannoo keessa galchuu danda'u qabdaa jechaadha. Qajeelfamni inni jalqabaa ani kaasuu saffisaan dubbisuudhaa jechaadha. Saffisaan dubbisee immoo waan dubbisu hubachuutu narra jiraadha. Qajeelfamni inni lammaffaan xiyyeeffannoo yookiin attention jechuun akkuma beekamu yeroo dubbisnu yaada keenya guutuu waan dubbisaa jiru irratti akka xiyyeeffannu gochuudha. Yeroo baay'ee utuma dubbisnu wantoota adda addaa qaqqabachuu, meeshaalee elektirooniksii tuttuquu, namoota wajjin haasa'uu, yaadaan gara biraa yaaduu, iddoo adda addaa yaaduu, wantoonni kun nu mudatu. Kun akka hafuu fi xiyyeeffannoo guutuudhaan dubbisuun nurra jira. Dhugaan sirritti maa qajeelfamoonni dubbisaan amma kaasu kun qajeelfamoota salphaa fakkaachuu danda'u. Garuu qajeelfamoota salphaa miti. Namni tokko of qabee dubbisa isaa qofa irratti xiyyeeffatee saffisaan dubbisee wanta tokko yookiin boqonnaa tokko fakkeenyaaf barataan tokko sa'a 4 xumura jedhee ofiif kennee sa'a arfan sana keessatti dubbisee raawwachuun dandeetti guddaadha. It is a skill. Waan salphaa miti. Inni kan biraa xiyyeeffannoodhaan dubbisuun iddoo dubbisaatti wantoota hedduutu yaada kee haata. Wantoota hedduudhaaf yaadi kee kennama. Garuu dubbisa kee akka ta'utti milkeessuuf dubbisa infektiiv ta'e yookiin qo'annaa infektiiv ta'e qo'achuuf xiyyeeffannoon baay'ee barbaachisaadha. Qo'annaa jechuun waanuma kitaaba qabattee kitaabarra taa'aa ooltee fi miti yookiin immoo waanuma mana kitaabaa galtee mana kitaabaa turtee fi miti. Your study should be infective ta'utu irra jira. Bu'aa irraa barbaaddu argachuu danda'utu irra jira. Bu'aa barbaaddu argachuuf immoo yeroo dubbistu xiyyeeffannoodhaan dubbisuutu irra jira. Xiyyeeffannoodhaan dubbisuu jechuun yaada kee guutuu, humna kee guutuu, xiinsammuun kee guutuun wanta qayyabachaa jirtu sanarratti hundooftee qayyabachuu. Dhiphinarraa, yaaddoorraa, bakka biraa yaaduurraa, wantoota biraa tuttuquurraa, wantoota biroof xiyyeeffannoo kee kennuurraa adda baatee qo'annaa kee qofa irratti xiyyeeffattee dubbisuudha. Yaadi kee guutuun waan dubbisaa jirtu hubachuu irratti yookiin waan qo'achaa jirtu hubachuu irratti kan xiyyeeffate ta'utu irra jira jechaadha. Kun xiyyeeffannoo guutuu 100% si barbaada. Waan dubbisaa jirtu hubachuuf akka ta'utti yaada kee guutuu dubbisa kee irratti fookesdi taatee dubbisuun dandeettii baay'ee guddaadha. Kanaaf xiyyeeffannoo jechuun yeroo dubbistu qajeelfamni jalqabani kaasee saffisadha. Saffisa biratti maaltu jiraachuu qabaa? Xiyyeeffannoon jiraachuu qaba. Saffisi jiraatee xiyyeeffannoon hin jiru taanaan dubbisti kee dubbisa dogoggoraa yookiin qo'annaan kee qo'annaa dogoggoraa ta'a. Wanta amma siniif kennu wanta namni biraa itti fayyadamu ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu sadan isaanii wantoota bu'aa qabeeyyiidha. Wantoota qajeelfamoota sadan maal jiraa? Itoo saffisaan dubbisaa jirtu xiyyeeffannoon keessa yeroo jiru ammuma yaada kee itoo yaaddee ammam dubbisa kee irratti xiyyeeffattee akka jirtu. Saffisaan dubbisaa jirta, xiyyeeffannoodhaan immoo dubbisaa jirta. Xiyyeeffannoon maal akka ta'e waliin ilaalleerra, saffisnis maal akka ta'e waliin ilaalleerra. Saffisi dhimma yerooti, dhimma dubbisa kee yookiin qo'annaa kee yeroo kennitee fi yeroo sana keessatti raawwachuu danda'uudha. Xiyyeeffannoon immoo dhimma yeroo qo'achaa jirtu yookiin qayyabachaa jirtu yaada kee guutuu qo'annaa kee qofa irratti xiyyeeffattee qo'achuuti. Amma egaa saffisa qabdaa, xiyyeeffannoo qabda. Mee qo'annaan kee amma maal akka ta'aa jiru sitti dhaga'amaa jira jecha. Saffisaan dubbisaa jirta, xiyyeeffannoodhaan dubbisaa jirta. Qajeelfamni inni sadaffaan ani sitti muuf deemu irra deebi'ii sirnaawaa yookiin infektiiv riiviw. Qajeelfama inni sadaffaan qo'annaa keessatti barbaachisu infektiiv riiviw jechuun maal jechaadha yookiin immoo irra deebi'ii sirnaawaa jechuudha. Infektiiv riiviwuun kun irra deebi'ii sirnaawaadha. Waan dubbiste tokko irra deebitee dubbisuu danda'u jechaadha. Irra deebi'ii sirnaawaa. Yeroo baay'ee barattoonni ni dubbisu garuu wanna dubbisan irra deebi'uun itti ulfaata. Yeroo hundumaa
abiyyee haaraa dubbisuu irratti xiyyeeffanna. Keessumaa qormaata akka kanaa qormaata biyyoolessaaf yeroo qophoofnu qormaatota tokko tokkoof yeroo qophoofnu yeroo hedduun qabiyyeewwan haaraa dubbisuu irratti xiyyeeffanna. Arras haaraa dubbisnaa, borus haaraa dubbisnaa, arras haaraa dubbisnaa, borus haaraa dubbisnaa, arras qabiyyeen keenya haaraadhaa, borus qabiyyeen keenya haaraadhaan dubbisa dura dubbisne irra deebi'uuf gonkumaa carraa ofiif hin kenninu. Barattoonni baay'een immoo irra deebi'anii dubbisuu akka yeroo qisaasessuutti warra ilaalan jiru. Irra deebi'anii dubbisuutu yeroo qisaasessuudha otoo hin taane sirna barnootaa keessatti yookiin barnoota akkaadaamii keessatti waan irra deebitee dubbisne dubbisuutu yeroo qisaasessuudha. Waan irra deebitee dubbisne tokko dubbiste taanaan yeroo qisaasessiteetta. Sirna barnootaa yookiin akkaadaamii keessatti waan dubbiste tokko irra deebitee dubbisuun waan qayyabatte tokko irra deebitee yeroo kenniteef qayyabachuun it is very important crucial in academic system. Irra deebitee dubbistu taanaan sirna wanta yeroo darbe dubbiste tokko in dagattaa waan haaraa dubbisuufis carraa hin argattu. Asumaa wal qabsiisee faayidaa irra deebi'uu yookiin irra deebii sirnawaa yookiin immoo the advantages of effective review jedheennan kennu kun maalidha? Yoon irra deebi'ee yeroo gabaabduun qabaa, yeroo akkasiin qabaa, akkamittiin irra deebi'a jechuu dandeenya? Irra deebitu taanaan waan qabiyyee haaraa guyyaadhaa guyyaatti dubbisteef firii qormaata kee irratti homaa fiduu hin dandeessu. Inumaayyuu firii qormaata kee dhiibbaa gaarii irratti uumuudhaaf wanta dubbiste irra deebitee akka ta'utti qayyabachuudha. Kana jechuun irra deddeebi'aa turi, yeroo hundumaa irra deddeebi'aa dubbisisiin jechuu koo miti. Amma barbaachisutti irra deebi'ii jechuu kooti. Fakkeenyaaf qabiyyeen dubbisa kee tokko takkaa dubbiste yookiin marsaa tokkoffaa dubbiste marsaa lammaffaas akkasii barbaachisu sitti dhaga'ama taanaan marsaa lammaffaa irra deebi'ee dubbisi. It is important. Marsaa sadaffaa illee irra deebitee akkatti dubbistutu sitti dhaga'ama taanaan wantoota hedduu qayyabachuutu sirra jira taanaan mata dubbicha keessaa marsaa sadaffaa yoo haatu irra deebi'ee dubbisi. Kanaaf effective review jechuun dubbisa dursitee dubbiste saffisaan dubbisa dubbiste xiyyeeffannoodhaan saffisaan dubbisa dubbiste xiyyeeffannoodhaan qo'annaa qo'atte yookiin dubbisa. Dubbisti amma immoo irra deebi'uudha jecha. Irra deebi'uun waan dubbiste tokko irra deebitee hubachuudha. Irra deebitee na hubattu tokkoffaa irra deebitee yeroo qayyabattu tokkoffaa waan haaraa baratta. Wanta yeroo dubbisa kee marsaa jalqabaa keessatti yookiin lammaffaa keessatti hin hubanne akka hubattuuf si gargaara. Inni sadaffaa immoo inni lammaffaa irra jiru immoo faayidaansaa wanta dubbiste tokko akka hin daganneef si gargaara. Faayidaansaa inni kun lamadha. Qormaata irratti immoo yeroo baay'ee xiyyeeffannoodhaan hojjetama siniin jedheera. Qormaanni biyyoolessaa viidiyoowwan koo darban keessatti xiyyeeffannoodhaan hojjechuu fi inni ati infektiiv riiviyu fayyadamtu kun baay'ee si gargaaraa jechaadha. Kanaaf qajeelfamoota kana sadan walitti hiitanii fayyadamuu danda'uutu sinirra jiraa jechaadha. Qajeelfamoonni kun sadanuu walitti hidhamanii fayyadamuu barbaachisaadha. Inni tokkoffaa saffisi maal akka ta'e ibseera. Inni lammaffaan immoo xiyyeeffannoo. Inni sadaffaan irra deebi'ii sirnaawaati. Qajeelfamoota kana sadan yeroo qo'annaa keessanii wal faana fayyadamtu. Yeroo tokko saffisaan dubbistaa, yeroo tokko immoo xiyyeeffannoon dubbistaa, yeroo tokko immoo irra deebitee dubbista jechuu osoo hin taane yeroo tokkotti saffisaan hin dubbistaa, xiyyeeffannoodhaan hin dubbistaa. Wanta saffisaaf xiyyeeffannoodhaan dubbista kana immoo irra deebitee dubbisuu akka qabdu yaaduun dirqamaa jecha. Yeroo baay'ee sirnaawaa jechan jedhee kenneef kuni yeroo baay'ee maaltu nu mudata? Waan dubbisnu tokko irra deebinee yoo dubbisnu yeroo nu itti irratti deebinu dogoggoradha. Fakkeenyaaf barataan har'aa wanta qabiyyee barnootaa tokko dubbisee ji'a kana yoo irra deebi'ee dubbise jechuun dogoggora asitti. Kana jechuun irra deebi'ii sirnaawaa keessatti yeroo itti irra deebitee dubbistu baay'ee xiyyeeffannoo keessa galuu danda'u qaba jecha. Maaliif irra deebitee dubbiste kan jedhamu yeroo mataa isaa qaba. Fakkeenyaaf isarra dubbiste ji'a lamaan kan irra deebite itoo ta'e irra deebitee too dubbiste taarisnoot. Kun isteedis miti qo'annaas miti irra deebi'us miti. Kanaaf irra deebi'iin hamma danda'ametti wanta dura dubbiste tokko osoo hin dagatiin wanna sana immoo guutummaatti utuu yaadachaa hin jiraatiin irra deebi'uu qabdaa jecha. Kana jechuun
amma qabiyye dubbisaa tokko dubbisee yoon ka'e ammuma irra deebi'uun baay'ee barbaachisaa miti. Amma dubbiseera taanaan saffisaan xiyyeeffannoodhaan dubbise taanaan yoo danda'ame wanta kana guyyaa lamaa booda irra deebi'uutu narra jira. Guyyaa lamaa booda. Amma dubbisee hin hubanne taanaan ammas yoon irra deebi'e amma hubadhutti yoon irra deddeebi'e yeroo afuruu ammatti wantan hubadhuumtu hin jiru. Garuu yeroo gaappiin jiraachuu qaba jecha. Gaappiin jiraatu sun immoo yeroo dheeraa ta'uun irra hin jiru. Fakkeenyaaf wanta narra dubbise tokko har'a dubbiseera har'a akka barbaachisutti dubbiseera taanaan guyyaa lamaa yookiin sadii booda irra deebi'utu narra jira. Kanarraan kan hafe guyyoota 14 booda yookiin immoo ji'a tokko booda yoon irra deebi'ee dubbise dubbisti kun dubbisa irra deebi'in jedhamu. Haaraadhuma dubbisaan jira jechaadha. Kana maaliif sababni isaa wantan du'a dubbise guutummaatti erga dagadhee booda irra deebi'ee dubbisuun barbaachisaa miti. Amma namni wanta har'a dubbise tokko ji'a kanarra deebi'ee dubbisu wanta du'a dubbise tokko guutummaatti erga dabgatee booda irra deebi'ee dubbisaa waan jiruuf dubbisa bu'aa qabeessa hin taane yookiin qo'annaa bu'aa qabeessa hin taane. Kanaaf effective review keessatti yeroo isaa eegdee irra deebi'uu danda'uun sirra jira jechaadha. Kanaaf yeroo gabaabduu kana keessatti qajeelfamoonni kun qajeelfamoota baay'ee isin fayyadanidha. Qajeelfamoota kana itti fayyadama. Gaaffii isiniin galle koomentii jalatti gaafattu qajeelfamoota kanaan wal qabsiise. Asumarratti hin xumura viidiyoo koo irraa viidiyoo itti aanuun waa'ee qormaata keessanii walqabate dubbisaa walqabate yookiin immoo wanta isin barbaachisu kan biraa walqabate ammoo arginutti nagaa naaf ta'a, galatooma. Viidiyoo kana ammoo laayik godhaa. Maatii Oromoo pilaatfoormii hin taane yoo ta'e immoo sabiskiraayib godhaa. Nagaa naaf ta'a, galatooma isiniin jedhu.